achitti diite waa'ee rakkoo meeshaa kam akka barbaachisu haasaa keessa eenyuun akkaasu nama waraanatti dhaqee fakkeenyaaf yoo ni haasaa jedhe meeshaa fakkeenya diroonii nuu kennaa yoo jedhe diroonii ookee biyyi keessan ni dandeettii san qabdanii diroonii akkamitti gaafatan yoo jedhaniif namtichi diroonii nu barbaachisa malee diiteelii ittiin himuu danda'u namni waraanaa nuti waraanni keenya kana istiraateejii lafa keenya kana diinonni keenya kana kanaaf nuti gartee dandeettii nama waraanaallee humni qilleensaa keessatti warroota dandeettii akkanaa qaban namoota akkanaa qaban ibiyyoon qabaanne akka lichi dhaqanii leenjanii baratanii koorsii waan san fudhatee dhufan yoo san hin qabaanne ammoo biyyi sun meeshaa qofaa miti namoota dandeettii oppreet godhan meeshaalee haarawaa bitamu san teekinooloojii walii hidhate kana warra oppreet godhu biyya san irraa gartee akkaata maali nama waraanaa saayinsii waraanaa beeku lamaan toliin haasaa jechuudha waan laal muummichi ministeera dalagan the mind the smart nama gartee akka malee qaroo ta'uusaa soo karaa saniin dirooniin yeroo san gartee wayyaanii akkasitti daariste sun argamte jechuudha aga Ameerikaan isii fi Arab Emireetiidhaan lammata akka Itoophiyaatti diroonii gurguramne kan jedhu diroonii gurgurtanii rasaasa isiidha yookaan ammoo meeshaa isii rookettii dirooniin darbattu san akka kennamne shaabiyaanis kana iyyaa baatee walgahii gubbaatti kana iyyaa baane jechuudha. So this is mind akkaataa namni gartee tapha siyaasaa itti beekuu dandeettii qabaachuudha jechuudha. Arab Emireetii wajjinis ka'uudhi hidhimaali isa kana Arab Emireetiin biyya waggaa guddatama 60 geettee fakkaata waggaa 60 dhaan jirre daaraa turteettu gammoojjii. Namni kun biyyi kalee daaraa turte adda sadarkaa addunyaatti fakkeenyaaf markaboota 700 ol namni kattee addunyaadhaa sosoosoo Arab Emireetiidha. Biyyoota hunda wajjin piis nagaa waliin jiraatan. Biyyi isii biyya turistiin qabeenyaan sadarkaa guddaa deemte jechuudha. Ni dhaqee namni kun gartee salaam aleikum jedhee itti seenee wajjin haasawwaan hundaa dippiloomaasii gala. Namni jalqaba yeroo muummichi ministeeraa waan takka harkaa hin qabne sammuu dandeettii qabu pilaanii inni qabu sanii lafatti gadi buusuu hin dandeenye baankiin qullaadhaa san keessatti taankiin wanni tokko mootummaa Itoophiyaa kan qabnetti namni waan san guutuu cufee akka ilma xiqqaa lafaa ka'u titiratee ka'uutiin namatti tirachiisee muummicha ministeeraa lafaa kaasee jennu Arab Emireetiidha jechuudha. Arab Emireetii. Kun hundinumaa dandeettii ilaalaa siyaasaa akkaataa itti deeman osoo muummichi ministeeraa jalqaba gaafa gara taayitaatti dhufanii kaanii Ameerikaan fuula dhiyaatitti deemanii muummichi ministeeraa waan tokko dalaguu dhiise akkuma lasfaa akkuma gartee dargiifaatti lola keessa jira yoo waan biyyoonni dhiyaa jiran uffatin osoo quba lafa maayii lolatti naqan jechuudha. Yookaan aran kiiloo maratee suufii tolfatee muummichi ministeeraa sila hadda waan kun ni xaxama maaliif yaada ofii kennaa si gargaaraa okee kaayootti maali yanni irraa fuudhanii akka yaada kana yaadanii fuudhanii nu kennan jawaar fa'aa kennanii jechuudha biyyoonni sun sakaaduuf akka biyyoonni Afrikaan hin guddanne dantaa bu'aa mataa ofii waan barbaadanii fi yaadanii yaadu san fuudhanii nu kennan warra isa mormuu kennan dura dhaabbataa kan taankotti godhaas akkas godhan inni lammataa inuma maal godha isaatti akkana sii goona waan akkanaa godhanii mallatteessa jechuudha gaafa rakkoo qabuunni diinagdee barbaadee diinagdee gaafa harkaan qabne diinagdee sii kennina taankiilee sii kennina waan hundaa rasaasaa fi waan barbaadde sii goona garuu ulaagaan keenya qawwee kanaan hayyama keenya malee baasuu dandeettu. Akkasiidhaan fakkeenyaaf diroonii si kennanii yookaan xiyyaara si kennanii xiyyaarri sun gartee lafa lola guddaa biyyaa yookaan malee baasuu dandeettu. Baay'ee hedduu rakkoon jira kan isin gidduu kaan jechuudha. Walumaa galatti maali harka namaa keessa jiru. Qabda malee isin gadi hin qabu. Muummichi ministeera maaliif achirraa kaanii karaa Arabootaa dhufan. Isiitu arbaa. Turkii fi warroota kaawwanitti maaliif biyyoonni kun waan jenne akkas godhi siin jedhan. Waan guddaa sii kennanii waan xiqqaa barbaadan wallooma kee barbaadan waan hedduu jiran kanaan muummichi ministeeraa gara dhufe diinonni warri agartee mootummaa karaa dhagaa darbatan ni gammadan gaafas maaliif biyya guddatte hin qabannee biyyoota gartee warra murteessoo ta'an hin qabannee gara Arabaa fa'aas deebi'ees kunni waan akka gurguruu fi ofii nama tolii galuufaa garuu dhabuu yaadanii yaadanii jiru gallisan laalaa ganni smaartiidha. Enggak bisa jechuun eessa diinagdee walitti barbaadu eessatti as biyyoota Arabaa maaliif waan hedduu muummichi ministeeraa yeroo Arab Emireetii fi Turkii dhaqan seenaalee Itoophiyaadhaa fi mootummaan Turkii yookaan ammoo mootummaan Arab Emireetiidha yookaan ammoo mootummaan Paakistaan walitti qabu kaan jechuudha. Tokko amantiidhaan Itoophiyaa keessatti seenaan Itoophiyaan qabdu akka amantii musliimaatitti seenaa guddaa Ardul Abashaa jedhanii gartee maqaa Najjaashiitiin maqaa Bilaaliin seenaalee saabtota nama hedduutiin biyya Arabaa keessatti biyyi tuni sadarkaa guddaa silaa biyya gartee wanni hedduu gargaaramtu jechuu garuu waggaa 170 dabalee dachii kiristaanaa jedhanii balbala hunda jedhanii maaliif akkas dachii kiristaanaa jedhanii cufanii nama musliimaa mataa keessa jedhanii baqata jedhanii akkasitti cufini dubbiin fagootu jechuudha. Itoophiyaa silaadhas hin jirtu. Maaliif addees gargaarsa warroota maqaa aalul kayrii dachii tana gartee nabi rabbi salaatu wassalaam dachii tana seenaa isaa musin bee dachii waan hedduu islaamummaa
makkatti aanti islaamummaa fudhateenu nu Itoophiyaadha. Diroo itti akkaami qoyitee garuu. Diroo itti Makka keessatti islaamummaa fudhatu Itoophiyaa keessa nama 100 Eewwamteema. Hedduminaan bira dabarre san qofa seenaaleen nama bira salaam guddisuu irraa qabatee saaftoota hedduun isaanii warroota gartee seenaa babbareedaa qabna jechuudha. Achi bira dabarree akka abbaa Jifaarii ammas yoo deemnee seenaalee hedduu Najaashii qaban. Wanni hedduun haadha olumaa hin ta'e nama warroonni keessa biyya Arabaa keessatti wallahi kan guddaa olumaa hin kitaabolee guddaa filataa soddomii jaarsun 42 hojii jirruuni gartee olumaa hin ta'e gurdoon ni beekamu. Sanuma qaba. Gartee doktorota wallahi profeesaroota musliimaa warra gartee an dhiyoota nama gita karatti agaree. Itoophiyaa irraa achi dhaqanii jiruu baqaatiin gaafa rooboo isaanii tonna bootee jira jechuudha. Tattaafin dhufu takkaatu. Wanni maaltu hidhataa biyyoonni Arabaa akkasuma Iraaqii yoo fidhatte, Sooriyaa yoo fidhatte, Liibiyaa yoo fidhatte, Yaman yoo fidhatte waliigala ollaa keenya kana jiru seenaa Itoophiyaa akka guddatti waan guddaa namoota keenyattu namoonni sadarkaa guddaa jiranii jiran jechuudha. Isa kanneen maaltu adda nu daangessa uummata kana. Muummichi ministeeraa kan dhaqanii haaromsan fakkeenyaaf gaafa Arab Imireetii wajjin yaadattanii Arab Imireetiin maal jedhanii isin gargaara isinis barumsaanis isin gargaara diinagdeellee isin gargaara jedhanii muummichi ministeeraa maal jedhanii diinagdee nu gargaara yeroo diinagdeen keenya agartee faca'ee waliin dhaabbanni qabnaa diinagdee nu gargaara garuu iddoo sana diiniidhaan islaamummaa gadhiiftanii jirtanii ijoolleen jedhu madarsaa eegalte. Wallahi alhamdulillah. Kuna haa baratee isin barsiisaa jedhee. Alhamdulillah. Muummichi ministeeraa jedhanii jechuudha. Namoonni akka durii maal jettee lafa taate waan as gargari golgaama. Haqa jaalsaa. Maal akkas jedhama? Maaliif damanii koo jedhee fudhatan? Wanti xiqqoo gammachuu yeroo goota. Isaanii keessa jirtu maal kanneen dhiisan yaa sadarkaa namoonni Habashaa keenyin ilmaan Oromoo mana Amaaraa kan Tigiree biraa akka fedhe haa ta'u Musliim irraa dhaqe masgiida Madinah kan Nabi Rabbil Salatu Wassalam nama ugame salati saja bakka hedduu qaban agaddaatti uluma murtoo biyya isaanii keessatti Waasi. Nagayani. warroota beekamoo achi keessatti miidhaan namoonni akka sheekulee murtoo ulumaa ittiin na barsiisu ijoollee isaanii irraa warroonni addaa beekamoo suudargaa keessa jedha moota kennaa jechuun doktoroota. Wal markannaan. Iraaq, Siiriyaa, Liibiyaa, Yaman kan dhiige nama biraa hin matinaa isin Islaama gurguranii rakkoo irraa gahe waan hedduu taa'aa guddootti waraana muummichi ministeera. The politics siyaasa jechuun kanadha. Just the point. Muummichi ministeera maaliif akkasiin dhaqaniidhaan? Targeetti kana guutummaa akkasiin dhaqaniidhaan? Uumamni jira naannoleen xiqqoo ispeektii qabdi. Seenjaa guddate hawaasni isa guddatan. So kanaan maaltu dhufee dhibbaa dhibbatti Itoophiyaa wajjin dhaabbachuudhaa fi warroonni ollaa keenya baaruu jidduu bishaan haa jiraatu malee Itoophiyaa wajjin dhaabbatan. Seenaan kaamee yeroo laallamee galmeen banamee laallamee jedhu that is true dhugaan jirtu lafa jirtu sana jechuudha. Barakkoo tokko qabnu malee asin jirru baraasa. Rakkinni qabnu maali Itoophiyaa kana keessa namoota mataan isaanii furriitu jiraadhallee amantiif jecha Islaamummaa kana wurrichu agadhallee maqaa kanaa bunni badde haamattu Islaamuu maqaan tunnee na warra jedhu jira. Kiristaanis yookaan Prootestaantii illee waaqeffataa illee garri dhaqee ho'iin galu yoo jiraate bani alaa deemee nuuf fitu. Mas waliin dalagattee Raashaan adda Itoophiyaa gargaaru beektoo kanatti. Nama taalumne. Raashaan maal Itoophiyaa gargaarte kanatti.
Biyya Ortodoksiidha. Puutiin Ortodoksiidha. Seenaa Nama Ortodoksii osoo Itoophiyaa qaban fi osoo bahan gaazuma. Raashaa waliin jiruun Ortodoksii as keessa seenaalee laallatee eegattee Itoophiyaa gargaaraa jira. Mangistuu Hayilamaariyaam gaafa Raashaan hin cabin Soobeet irratti jechuudha. Gaafa isheen hin cabin bara Mangistuu Hayilamaariyaam Soobeet cabuu irratti illee cabee bayyana. Dhibbatti jiran galee jiraachaa ture jechuudha. Seenaalee Jiteen ta'e bartani. duuba deebitee waan ilaalte si galee. Akkas kaayisaan maqaa kanaan namtichi Ortodoksii akka malee jabeessaa. Itoophiyaa keessa illee Ortodoksii ni jirti. Siyaasa biraatiin illee waan ilaalu bu'aa itti argate jechuudha. Yurooppii, UKdhaa fi Norway fi Austraaliyaa fi Kanaadaa fi USA filatti hoo dubbiin kana afaan isaan kanaaf nu barbaadan bakka deemu kana maqaa amantii.